مالي mana dhafaateetiin walii qocuuf qaxaroon qaba. Achi garaa keessanillee waan jedhu jedhee viidiyoo illee narra dalage hin qocamuuf ammaa booda jedhe hin qocamuuf ka qocameef hin ga'a sobaa jirti hin dhibamne jedhe naanu jedhe hin kijibaattaa hin dhibamne naan jedhe matama kiyyaanu waan fudhattuun dhabdee akkana ta'aatti kanni qocameen ga'a jedhee naa wallalee viidiyoo kan narra dalage. Akka uummanni na gargaaree rabbiin na shaayida. Waan fudhattuu dhabdee jedhee baabaan. Akkas jedhe. Ragaala nuti qotu nama haasa'uudha anjam jedhu barila. Dukkanni kun ragaala nuti qotu ifa baawde. Isa jedhe dukkanni kun naan barila. Maa kamitti amannanu? Sagalee giddeetaa waraabuu ture kaa'ennaa san. Abbaan waliin haasa'isa illee sagalee waraabuu ture. Ennaa inni akka naan jedhisan hin beekne yoo akka inni shamaxxatu jechuudha. Baba. Video nore warabe yu raga wan brati. Aye mioti kabadu. Amma akuma challe se sabon to lena challe to dugan dugada duguma dubbanne yo damne le wali afoto jenne garida ani biya kana keessatti sabontu walitti dhufeenna relationi wajjin nyaanne duinen beenu akkan majaaladhaan akkan natti tolti bakka. Amma gaafa amma isin jalqaba dhukkubsattu san qumna garii sitti maamuu beena dhageeffadhu sirritti. Gaafa isin dhukkubsattu san ani live irratti arge hospitaala geessaa jiran eessa Aminaa jirraa naan jedhan. Asumaa fiigee Aminaa dhaqe. Yoo an Aminaa dhaqu Aminaan jiran bar Alii jirraa naan jedhan. Maarree Aminaa jirra maa jettan koottaa jeen hin dhufan. Live irra jirti. Bilbila akkatti itti qabanii jiran. Sabboontu dhukkuba garaa keessa se dhukkuba lakki qaama keessa vomitingi ol si deebisa lakki maarree amma kuni mana yaalatiif hin barbaachisu Ustaaz Hamzaa bira si geessa beenuu jedhan gara mana Ustaaz Hamzaa deemu laali dhugaan hin qal'atte malee hin jettu kakanneef immootu dhugaan dubbannaa miti yoo anis waa jedheen ana ittiin dhaqata yoo dharanarra keette isi ittiin dhaqata amma asumaan fuudhee mana Ustaaz Hamzaa dhai yoo gara mana Ustaaz Hamzaa dhainu Ustaaz Hamzaa yoo dawalu Ustaaz Hamzaa ni jiru warroonni gaafas live irratti nu argan nama 3,000 oltu jira isii jala jechuudha namoonni hedduun nu hordofaa turanii akka caarraa ta'ee ragaa ba'uu danda'anii amma Ustaaz Hamzaa yoo dawalu Ustaaz Hamzaan amma natti mijatu fagoo jira yeroo dhufe sii dawwalaa naan jedhe amma Ustaaz Hamzaa dawwaleef narraan kaafa mana galee naannoo sa'a 2 akkas hin ta'a. Achiin live haadha faate wajjin seenti. Yoo haadha faate wajjin isiin live seentu mubeekiyya garaan na dadhabee rabbiina dhalee qaba laalaan dhaleeti yalaalaan. Wallaahi yoo hamtuu yaade rabbi jazaa na haa kafalu. Yoo mootuu keerii yaade rabbi jazaa na haa kafalu. Ani kakuu biraatitti hin seenu tanuma siidhaaf ka'ee bahe yoo manaa bahu kiyyaan naa dawwale. Eessa jirta deemaa jirta baabitti naan jedhe deemaa jira wajjin deemnuu jennaan yoo deemuu barbaadde koottu yookaan immoo an amma achi ga'uu ka'ee jedhan ani siiti maartii balbala afoo ga'ee amma yookaan ka'ee dhaqa yoo an dhaqu sabboontu laabii gubbaa jirti dhaqee bira taa'ee gargaaramuu qabdi jedhee haadha faatee waliinillee haasofne face to face akkatti osoo haasofnu haati faatee namni wayii naa dawwalee wallaahi waa naan jedhee jiraa jetti. Baabaa Nuraddiin maal jetteenii naan jette. Ani isii bira taa'aa jira. Haadha faatee wajjin haasawa yoo jedhe wayii waa jedheen haati faatee waa tokko akkan dhoysine atilleen beeytamuu bee. Waa'ee sabboontuu haadha faatee waa tokko hin jenneen. Wan tokko sharrii isillee keerii isillee sabboontuun akkanaatti takkasitti hin jenneen. Isin naan jette lafa barillee isin akkas naan jennaan abboo rabbi natti shaahidi ani isin waa tokko hin jenneeni. Dhugaan jiru kana yoo fudhatte fudhadhu yaan. Amma sabboontu jedheen namoota moobaayilii jala teettee nama dhukkubsatu sabboontuun. Moobaayilii biraatiin ijoollee bollokti. Sabboontu sagalee kee dhageessisin nama si gargaaruuf as taa'aa jiraan
ati yoo asii nama bolloy lafa ol bararte anaaf milkiin bakka jirrutti milkii shaashoo fiduu dandeetta bollokaa kuni nama gargaaru eengaddaa yoo akkana jedhatin isiin achiisaa jirti dhageeffattoonni biraa maannuun jedhamuu bee mee fakkeenya ati sabboontu gargaarsisuuf achi teette isiin bakka ciiftu yoo achi ol utaaltu viidiyoodhaan namni ilaalaa jira isii tana ani sabboontu bira dhaquttiin aariya an ofitti aare nama biraatittiin aare keerii dalaguu kiyya gammadee gaafa achi as waan tokko argitu jechuun dhugaa rabbii dhugaan ilmoo rabbiiti laal ila dhalee ta'e waan godhun beeku rabbi an dhalaa meeqa qaba lama qaba dhiira lama qaba dhalaa akka isii jechuu bor waan taatun beeku ani sabboonturra hamtuun kaawu sabboonturra ani ila dogonkoraan illee hamtuu takka irran kaawwan an akka obboleettiiti yatti jaalan sabboontu ka'ii waa nyaadhu jedheeni kaatee waa nyaatte sabboontu rabbii jedhi si gargaarsisuuf as taa'aa jirra bakka ciiftuun utaaliin kaatellee nama waan hin jedhin adeemsuma nama dhibamuu keessatti namni dhibamu tokko bakka ciisu ol ka'ee nama waa jechuun great shame hubee amma obboleesso dhageessaa yoo dhukkubni isaallee mucoo sii qolee ol qabachiisa ta'e gadi jechuu qabas ageeffadhu ka ani ila wallaahi arraba kiyya galgala kanarraa na haa qabu ani hamtuu irran kaa'u mucayyoo tan amma akkasumatti bulle icciitii tokko hin qabnu anaa fi ifamaa hojii tokko faan kakatiin lammaffaa dhiisaa beesumatti hin jedhe ageeffadhu jedhaab hin jedhe dila sitti meera sabboon dila sitti meera sabboon nafitachiisi mootii amma gurbaan ani rafi ani mube ani achi beeta anama akkasuma bullee lafa barii naannoo gara sa'aa 7 hirribni naan kute akkanuma jedhee achitti rafe edaa ani yoo rafu hin fooqqise gurbaan aagaa jedhamu tokko viidiyoo natti argisiise bakka normaal no abboo ofirraa haqi rabbii keetii maarree antee salphadhe haati faatee faanti maal jettenna abboo omaalleen jenne ebade miskiini kiyya rafee jira baabaanii jette malee haati faatee naan je bakka normaal no bakke namni du'eef namni rafe takkatti jedhee itti dhiise bilbila keetirraa garuu haqii jedhee mucaana amma lulluuqachiisaa namni ho'iin waamee sabboontun viidiyoo baaban gisee rafu viidiyoo waraabdee qullaa isallee waraabdee meeshaa isallee ala ba'ee amma gadi lakkisuuf deemti sabboontu naan jedhan akkana jette akkana achuma dhaabaa sabboontu yoo barbaachisaa ta'e gadi haa lakkiftu rakkoo miti anuu rafe qabattolleen akkuma hidhadheetti jira bakkuma dura rafe sanii ol ka'e waan barbaadan osoo na godhani ani quban qabu jedheeni dubbii kana achuma cufaa jedheen gaafa san jechuu amma sabboontu jedheen ammallee osoo achiin deemin dura ustaazonni illee amma mana kiyya keessa yoo dhufan namni 80 dhibbisi yoo na jala jiraate manuma kiyya keessatti waan firee qabu galgala gaafa sanii namoota si gargaaran namoota jahatu gargaara jaha risiitiin narra gale wallaahi namoota san amma fiduu danda'amu bee ka maqaa kiyyaan gargaarsise jechuun risiitiin narra gale sii galee amma sa'aatan fiduu danda'a amma manuma kiyya galee